amma nama la dhageenye nama si jala jirtanii fooloo taasisaa dhimmi amma kuma dhibba sadeen takka seenee hojii galaafani. Hojii maali jammaruuf immoo? Inuma shashakkalan naga. Ndee taaptam naa gootaniiti galatooma. Fooloo kana gadi kuma dhibba sadeen gadi hojii jammaraafanii jettee Oromoo gargaaruu qabdu bira dhaabbachuu qabdu. Akka sabaatitti na bira dhaabbadha. Taaptaa bifa na godha. Miskiinota ko waaqayyo sinaa eebbisu. Garuu dhugaa dubbannoo ta'etu fooloo na taasistee hin jirtu bara. Maala naafatti fooloo duraan qabdu kunumatti wal argina malee miidhaa irratti si argama malee. Garuu yoo wal taasisne maal rakkoo qabaree cubbuu qabaa? Ishee laafuun si taasisee. Ante ati garuu jechuudha akkuma qaltuma keessa fammastee dhugaa dubbannoo ta'e. Maal jechuudha akka feemesii miti otollee gurguddaa feemesii hin jiru. Beesuma ati riikardii addunyaa cabsitee jirtu sitti hin beeksisu malee. Dhugaadha. Dhugaa. Laga feemesaa miti feemesaa waan jedhamu iyyuu ani bakka akkuma nama taraa tokko ta'an malee takkaan feemesan jedhu an feemesni nama akka kootiiti miti nama fooloo 700 800 900 miliyoona galee malee. Ababaa tokko Oromoo. Dhageessitti ni maamma jechuudha. Ababaa takka guuta gaas galatoomsa seena. Namni fooloorsi 200 400 500 600 asirratti 300 nagalcha. Ni ababaa takkitti naa guuta ammoo. Oromoo 300 nagalchi be. Ammallee Galatooma ishee ol taaptaa. Era galata in banamne ammallee dabiliin in banamne. Galatoom abdiyee kana fooloo naa godhaame. Dai malee jedhi malee. Abana mutaaftaafis kooppiin kira godha abdiyee koo galatoom. Abdiyee kana fooloo naa godhaa gadi qabaatu. Ni ababaa takkitti nama 450 diddama keessa ababaa takkitti nabamee naa laa gubate. Way gubadheen. Asirratti lamaan baay'isa Oromoo. Lamaan baay'isa. Asirratti lamaan baay'isa makiinaa ofartaa ishii galatoom dhiisi bakka rakkoon qabu dhiisi Oromoo koo rakkoon qabu dhiisi. Aha makiinaan oofaa jira natti hin tolu sii kennuu siin jee. Giftara guddaadha bara. Koomina illee push biara gikaama oo tokko ko abbuma. Taaptaafis kooppiin kira godhaame. Itoophiin kooti moo godhaa miti beeku galatoom ishee Oromoo. Lee taap godhaa qaba. Hundi keessanuu taap share copy link taap. Akka bireeti baroota kana lafa barteettaa? Are inni waanuma ka'ee keenya jiru natti fakkaachaa jira maala sooftaa isa dhiisine. Bakka afataa jedhe yoo namni si arrabse deeftee nama arrabsini Oromoo waliin arrabsu Oromoon gandaa waliin qoodu Oromoon kutaa waliin qoodu yoo jarri si arrabsan arrabsitee deebiin kenniif maaliif akka Oromoo tokkotti Oromoodhaa kabajan mala waan ta'eef. Hindee kan malee Oromoo akka Oromoo kabajamaan illee hin jiru dhugaa dubbannoo ta'e akka nuyi gootota gurguddaa illee qabu Itoophiyaa kana keessa hamman beekutti baay'ee illee beekuu baadhu akka nuyi gootota gurguddaa illee amma haqqi dubbannoo ta'e gootota akka Itoophiyaa keessa jira jedhamee yaadu gootuma Oromooti isinii galee harka caalan abazaanyoo bakka gootota Oromooti baay'ata aadaa fi safuu seeraa sirna gadaadhaan buluu kanallee uummatuma Oromoo kana qaba isinii galee akka nuyi qabeenyas ta'ee albuudota lafa keessaa maddan illee ta'ee kan amma nuyi qabu hin jiru dhugaa dubbannoo ta'e jira. Garuu beeki gammanni keenya wal xiqqeessaa wal cabsaa wal tuffataa otoo wal gorsuu jiru otoo walchuun jiru anatu caala jira guddaatu xiqqaatu guddaa xiqqeessaa hayyoota keenya xiqqeessu walumaa wal xiqqeessu. Dhiiratu dubartii arrabsaa dubartootatu immoo gadi ba'ee dhiira arrabsaa bakka Oromoo kana maratti wal xiqqeessaa bulu.
dhugaadha inni kun dhuguma jette waaqa. Kun gaarii miti wal arrabsuun gaarii miti wal xiqqeessuun gaarii miti waliin arrabsinaa waa xiqqoo laattani maaliif miidiyaan kun yookaan nama harkaa gubachuu danda'a. Jecha waan badaa waliin jechuudha wal gorfachuudhumatu caala wanti hunduun darba jireenyi biyya lafaa kun wanti hin darbine hin jiru. Hundummoo akkuma har'a fayyaa miidiyaa kanarra jiru fayyaa fideen wajjihiisu boru kursanii lafaa ka'uu dadhabnee jennaan ummatuma har'a arrabsinu kana deebinee yaa ummata koo na gargaaraa jenna iddoo gargaarsa abbaa faana keenya irra darbe. Kanaafuu ummata ofii kana gaariidha. Akkasii ibsa ammumaa fi yoo waa balleessite reeni kan dursee sirratti duulus ijoollee keenya kan horsi qabus ijoollee keenya kana gaafa siin jedhu kan ol qabu sun ijoollee keenya taanii ijoollee akkamii akka ta'e beektaa? Amma lamsaali ani dhugaa Oromoo kana keessa kan bakka kasii godhu odoon ta'in kasiin goone kasii arrabsu si galee kan kaleessaati dhalattee lafarra jiraachuu kee hin beekne ibi foolollee si taasisee si jajjabeessaan turre suni gaafaati dhalattee waadammoo guddina keessa na argee akka ati tattaafachaa jirtu si arge immoo gadi ba'ee viidiyoo sirratti walaabaa. Komentii gadeedha si arrabsaa jechuudha tantaani si godha maaliif waan ati nama sanarra jajjaboo taatee tattaafannoo gaarii fi xiyyeeffannoo gaarii qabaatte xiqqoo isa caaltee argamteef qofa jira minireessi kun. Qoy abdii ergaddume walitti galchaa ergaddume fooloo siyaa godhanu xinnoo ergaddume abdii koo gadi qabeeti galatoomii haadhoo koo dhugaa dhabde ergaddu gadi qabeeti. Dhugaadha immoo deebii kan ideen arrabsiniif maaliif gaafa nama arrabsanati siichi nama kara fuulduraatti bultii horatu nama jireenya jaarratu mucattiin dura akkas turte akkas afaan badaa turte nama arrabsaa turte jedhan gaarii miti miira keessa si galchu malee immoo maalat ati arrabsuudha fedhii qabaattee odoo ta'in gaafa garuu miira keessa galtu dhugumaa hinuma dogongorta maanni nyaamsoo yaallu taapoo dhugaadha ati gadi baatee nama arrabsin maaliif ati dubartiidha nama siichi bultii godhatu nama siichi mana jaarratu carraa kee iddoo rabbitti qabu rabbitu beeka dubartoonni immoo ijjamma nama arrabsuun gaarii miti wal xiqqeessuun gaarii miti ati ganaa bultii horatte nama jireenya ganaa ijaarratu maaliif bultii horiitu caalaa beeki. Dhugaadha. Are taap godhaa guys hundi keessanuu taap godhaa. Lamaan baay'isa. Ini kira ni. Hundi keessanuu taap godhaa. Kun immoo Dubaayitti na fudhadha. Maaliif asi fudhadha? Abdi jaga di kabir gini. Ammo jinsi tere lafa barte. Jinsi tere lafa barte. Hojiilee ganaadha siinni beektaa? Ammaaf ijoolluma keenya biraan jira. Mana raftii moo? Lakki maatuma akkuma maatitti hinma mana isaanii jira. Namoonni bira jiran wal kabajanii maal jedhanii? Dhugaa dubbattoota Oromoo kana keessatti Oromoo wal kabaja beektaa? Oromoo odoon ta'in akkuma sabaaf lammii Itoophiyaatti wal kabaju maaliif akka biyya keetti sanaa miti waan hunduu layyaa wanti biyyatti dabarsitu sun muuluun hin jiru. Namuma si fakkaatu argachuu keessattuu hin gammadda dhugaa. Nama fuulaa ta'e nama waliin jirtu nama waliin nyaattu waliin hojii waliin galtu wal dhaggeeffataa wal kabajaa waan jiru wal gargaaraa waliin ejjechaa mana keessa illee walii argama walii abdoomamuun kun waan jiru miti beeka walii abdoomamaa wal lagahaa. nama beekutti kaa ammaati
dhiirri tokko beektaa haadha manaasaa kana hin kabaa ebe miila ishii xiqqoo darasiitti hin kabaa dhiira sana gisee baay'ee hin qeeqama beektaa waan akka ishiin isa jejjee bulchitu yoomumamma arbannate akka Oromoo kanatti nama kofalchiisu illee hin gini yoo dhiirri tokko dubartiidhaaf gadi jedhee bulee fi tidaarii fi jedhee illee umma jireenyuma isaa kana jajjabeeffate illee maal inni gadheen dhiiraa jedhama yoo haadha isaatti ergeemis maali kun dhiirri gadheen jedhama inni sun gadhummaa miti mucaa sun garuu kan agarsiisaa jiru beektaa gootummaan akka nama sanaatu hin jiru maaliif maatii isaadha jajamuun gadhee hin godhu nu immoo namni keenya olee jajamuun akka waan xiqqoo takkatti ilaalu si galee wayne mindinoo dhiirri tokko haadha guys maaltu maal ta'e taaf godhame maaltu maal ta'e namichi narraa bulu Kopling goda guys.